Humni lammiilee nagaa galaafatan adabbii madaalawaa argachuu qabu jedhan qaamoleen hawaasaa godina Harargee Bahaa Aanaameetta. Qaamolee hawaasaa koree ajjeecha kana qulqulleessuuf yookaan qorachuuf mootummaan naannoo Oromiyaa hundeessee waliin mari'ataniiru. Faamii Abdurrahmaan immoo ballisee isinitti hima. Godina Harargee Bahaa Aanaameettaatti humni nagaaf tasgabbii lammiif imaanaan seeraan kennameef gocha ajjeechaa gara jabummaan lubbuulee lammiilee nagaa galaafate. Ajjeechaa naasisaaf gaddisiisa hawaasa nagaa irratti raawwatame kan akka qoratu koree mootummaan naannoo Oromiyaa hundeessa oolmasaa guyyaa lammaffaan qaamolee hawaasa Aanaameettaa waliin magaalaa Calanqootti mari'ate. Kutaaleen hawaasaa maricha irratti qooda fudhatan humni nagaaf tasgabbii uummataaf wabii ture garagaltooyyee akka suukkanneessaa akkanaa raawwachuun seenaa biyyattii keessatti taatee baratamee miti jedhan. Biyyattiin tun heera mootummaatiin bulti. Heerri mootummaa seera addunyaa keessatti lola irratti yoo namni dhawame akkan ajjeefamne heera addunyaa keessa jira jechuudha. Nuti garuu osoo rasaasa hin qabne osoo waan takka qabne iddoo hojiitti dhaqamee ajjeefame. Heerri nama jeesaaju yoon ba'e. Waraanni akka seeraatti daangaa moggaadha ta'a. Daangaa moggaa ta'eeti waan uumamaa eegaa jechuudha. Waraana magaalaa walakkaa qubatee uummata sibiilii kataa'ee jimaa qabu geetu tokko arra dhageenya jechuudha. Kallattiin isaan sarkama irratti xiyyiitii kana dishkaa kana irra dhukaasaa turanii fi asiin dhufanii manguddoota karaa irra tatta'an daa'imman xixiqqaa. Lamaa misooma irra bobbee dalagachaa jiru karaa irraa xaragaadhaa waan beettaatee irratti Aanaameettaa kajaamu daangaa Soomaaleetii wajjin waan qabaniif akka xaragaman jaamitti nurratti haa godhame. Waraanni dhufee hoggaa harma taa'u bitanii harma ramadan diina nurraa dhabuuf taa'aa seenee gammanne duran. Kani daangaa keenya wasana keenya seentee liyyuu poolisii nyaata Soomaaliin nu dhabu jirtu kaasii ijoollee fi namni guddaan tigayyaa'u isaan asuma isaanii deemuu didanii. Uummata keenya fixan. Inni kun seeraan inni kamuu taanaan warra du'e qofatu hin ta'in hundi keenya iyyuu wabiin qabna. Biyya kana keessatti namni abbaan fedhe jechuudha. Shiftaan illee gochi inni raawwateef waan inni balleesse. Isa iyyuu tarkaanfii fudhachuudhaa fi qajeelfama mataa isaatii qaba. Innu seeraan qabamee seeratti dhiyaachuu qaba. Namni ooruu isaa keessa jiru daa'imni maanguddoon akkas ta'uunsa biyya kana keessatti qaaniidha. Yakka ta'uusaa qofa osoo hin ta'in qaaniidha. Gocha balfamaaf fokkisaa seenaa biyyattii xureessu kanaaf humni yakkamaan heeraa fi seera biyyattiin adabbii madaalawaa argachuu akka qabus gaafatame. Uummanni amma duraa shintibeetiin dhaqee waraqaa teenye. Guyyaa sabsabaa irra oggaa himanne galgala shintibeeti dheeyte. Boonye bikka jirru. Joolleen fiddeeti bilisummaa amata dhibbaa fi maalii wullee afaan nuu bante. Iyyinee itti dadhabne. Afaan bantee wulleen. Bishaan danfaan tokko kame hafuura baasu akkasitti oromummaan teenya baate. Bahaadeetti wal agarte eessatti itti deebisuun taatire oromoon akkamitti dammaqaan ni taate. Akkuma beekaa keenyaaf kayyoon dandeenyu iddaan isii bukkifnaa dadhabnu harka laannu ilmatti guddifnaa jee ilmitti guddate har'a nuyi iddaa firaa isii bukkifnaa yoo dadhabdan dadhabne jaanuti hima. Pireezidaantiin keenya nuuf wayiwaachaa jira luka na walqixxeessaa jira dachii oromoo irraa saaman cufa deebisaa fi jira ijaan garraa. Rakkoo Oromoo irra dhaabbattee cuba bira dhaabbachaa jira. Isaan osoo inni quban qabne armaan ramadamee wasaajjarri kun uummata keenya fi eegaa fi xiyyeessanuma. Osoonii fi mootummaa qabnu osoonii fi qaama if dandeenye taanee jirru waraanni dhufee akkamitti lubbuu namaa dila kana waan balleeyse kana nuti akka nuu qabamu jaa qabamu qofa osoo hin ta'in namni kun lubbuu namaa dila kana balleeyse yakka tokko osoo hin dalagin nama dila kana nurraa fixe seeratti kanuuf dhiyaatu. Yeeyyiin uummata kana diiguudhaaf olii gad deemaa ooltu akka jirtu hubadha. Dargaggoonni keenya qeeroon keenya warra fiigu sun eenyu jennee otoo addan baafatin waliin fiiguun qabnu kana qabadha. Warri sun nu fiigsisanii rakkoon akka achitti uumamu godhanii ofiif kiraa sassaabdummaa itti fufuudhaa fi ija oromoota ija qabsaa'ota oromoo. Raan isaan hojjechaa jiran san arguu jalqabe kun
gara biraa akka ilaalu gochuudhaaf hojjechaa jiran kana beeka. Ramaddiin hoggansaa sadarkaa aanaa isaaniitti ilaalamuu akka qabuu fi haaromsi gadi fagoon jalqabame milkaa'inaan isaan bira gahu akka qabus maricha irratti himatan. Muudamni akkaataan inni itti kennamu nama hojiin hin feene kan isaan fedhan muuddatan. Kontiroobaandii muudama gaggeeffamaa jechuun godina argee baarratti. Akka aanaa meettaatti haaromsi sirriidhaa ammaasiis gadi buutanii bagarabbiis hin fidee koreen jiddugaleessa mootummaa naannoo Oromiyaa haaromsi sirriidhaa akka nuun gaggeeffamuun isin hin jaa. Qarshii walirraa fudhachaa bakka taayitatti wal fidaa hanga lubbuudhaan as waliin jirru dhimmi akkasitti fufuun qabu. Ta'u namni maallaqa barbaade deemee haa naggatu haa daldalu dhagee maallaqa waa barbaade. Carraan jiru guutuudha. Daldaluu ni danda'a haa daldalu